Yaanni ummata keenyaaf qabu ummata baa fi dhiyarratti uumame iddutti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Haajaan teenya tarabbi biraa dhumte haa taatu. Warreen akkanuma nagoo rabbii harka duwwaa harka dhiqadhaa nuun jechaa ooltan hundinuu harka dhiqachuu keenya ni agarra. Nuti dhiqachuu waan hin dhumne guyyatti hoggu 5 dhiqachuu jirraaye. Warreen ammoo dhiigni namaa itti ejju kan nama zallamee jiru hundi hundinuu, warri dachii nama saamees kan mana keessaa gad nama baafatees, isin mee harka keessanii mi keessa garaa keessanii dhiqadhaa. Antanaan dhaamsa qabaan jaa, obboleeyyan islaamaa warri dachii irratti uumamee jiru hundinuu. Dhiiga gartee dhiiga obboleeyyan keenyaa meeqa lafa dhangalaasanii maaliif jirtan jaanii mimmaan kana barraa nayne, akkasuma koota kaayyatanii makiinaa bareedduun nu bira kutaa oolaniiti, amma makiinaa babbareedduu sanaan nu bira kutaa oolanii dhiqadhaa nun jaan. Aboo, nuti duraan dhiqannee dhiqatee rabbi nu uume, dhiqamnee jirra jiin. Warri dhiqamuu qabu silaa kan dhiqatuu qabu isinii warra jaartii warra gartee mana namaa kanneen uraan nama laalu san dhiqa, warra gartee keessummaa gubira dheeyte humaa rakkoon hin jiru, manni kiyya keeti jee qulfii si kannee saree guddoo abaata sii kaayu karaa kamii seenti? Sareen si iyyite, kan sareen si iyyite akkamit seenta? Aboo, akkamittiin seenaa, akkamittiin seenaa jettaan gaa? Kunoo mana sii kannee siin jeessi boodaa deemee haasawa abbaa kiyyaa bara obboleessa kiyyaa akkanaan godhe. Warra adoo asoo maqaa si yaamne dura waan sii godhe dura dubbatu. Egaa aboo, gosan gaafanne, lammiin gaafanne, takkumaa qab takkummaa qabna innee jirra. Kaangoo qabu nu keessaa filamee nutummaan fuunee furrii irraa inee keenya innee kootatti keenye gurbaa keenyaa nu bulchaa nuuf tahaa hi nuuf tolaa inni kun jennee gool baafne, innummaan deebi'ee kootarra koota uffatee makiinaa irra taa'ee koobraa bareeddu irra taa'ee kursii san irra taa'ee harka dhiqadhaa wal beeynaa beeki gaa walla galla durii isinuma keessaa ba'e. Addee tiyyamee ati amma if kabajiiti, harka kee yoo dhiqatte dhiqadhu, yoo hin dhiqanne deebimee sheexaana keessirraa dhiqinan jee. Egaa uummanni aangoo qabu akkanaati. Yaa warra aangoo qabu, dhukkubni kun dura maalirraa dhufe yoo inni if gaafanne, faasikummaa fi zulmii gartee biyya keessa deemu jirtu. Hii ilmaan Oromoo guuranii tumanii jafaqanii halkan leelii kana footoo kaasanii hii nuti guban qabnu fuudhanii galgala kana fuudhanii halkanuma kana fuudhanii dhabamsuu. Sababa malee mootummaa biyya tanaa wallaalee ani makalaakiyaa biyya bulchaa, ajaaksii biyya bulchaa, garaabaa biyya bulchaa, uummata hedduu garaabaa nagee beeyna guenne ajaaksiin dhufe, ajaaksiin dirgimnu godhe. Duba gaa imimmaan nama keenyaa dila kana kan qoorsine akkanaan gaa rabbiin inumaa muumina isaa tokkoon jiraachuu jira moo muumina tokkoon jiraachuu jira. Masjiida rabbiin amata meeqa itti jiraannee abbootiin teenya itti jiraatte dheeysineeti amma irraa banne. Masgiidni katti dheeysanii sila katti dheeysanii karraa dheeysanii miti. Haa taatu immoo gaa rakkoon nu godhe fageenya eeggadhaa jaanii eegganne. Fageenyaa meeqa eeggachuu qabnu? Taqwaa eeggachuu qabna moo taqwaa sodaa rabbii eeggachuu qabna? Fageenya eeggachaa olloo sodaa rabbii eeggachuu hin qabaanne maal nu gooti akkana kunoo. Ani dhaamsii nan qabu. Dhaamsii nan qabu, shukurayyaa horollaa mana zinaa cufte. Dhaamsii nan qabu, shukurayyaa horollaa mangistii anaa jireette koota baafachiifte. Shukurayyaa horollaa jaarsa manaa ba'e manatti ol deebifte. Shukurayyaa horollaa mana zinaa cufte. Shukurayyaa horollaa aalamni mataa irraa dhukkube. Shukurayyaa horollaa Itoophiyaan bilqisinna oofu jirti. Shukurayyaa horollaa qabaleen maqaanuma zaggabdeeti. Shukurayyaa horollaa nuun gargaarsa fudhatte. Shukurayyaa horollaa zinaa dhabamsiifte. Shukurayyaa horollaa ammallee itti fufiin siin jaa. Mootummaan teenya, mootummaan Ameerikaadhaa baay'ata miliyoon doolaara 5,000 namaa maddabeeti ol galaa jee. Mootummaan Itoophiyaadhaa harka duwwaa hin dalaginaa jee biiroo cufatee fuulii nuti magaalaa keessa godhanullee galaanuun jee manatti ol gallee harka duwwaa tattaa'u jirra. Mana kira galla qoxaarii nu deemu jira. Haati kiraadhaa halka qaatiraa nu gubba bulti. Itoophiyaan fi biillaa keessa jirti. Tanaafuu dhaamsiin an qabu, ummanni bahaaf dhiyaa kabba jirtan qaruuraa baabbilee keessa jirraa nu dhaqqabaa. Horollaan abbaa dhufeef qaba. Kana majjeese. Kana mazallame. Ka osoo diina beekuu diina waan diina kitaaba rabbiin nu buuse irratti waan namaa himamuu qabu osoo nuun himne dhoyse ni fuudhama. Horollaa deemaan ni fuudhama. Masgiida ulaa cufuus fuudhamuunsaa hin oolamu. Horolla sodaate malee rabbi sodaanne inni. Warra masgiida gubee hoo? Warri masgiida gube gaa. Warri barana masgiida gubee kitaabnichi keessa gubate. Ilaa. Beeta mangistitti namni hafuun taa'u maali? Ka beeta mangistii keessa jirus yaada masgiida saniin kannine, quraana saniin kannine. Hafuun taa'u namni. Warri quraana gubee yoo bahe barana rabbii nutti jira. Gondar dachii citaan. Gondar dachii citaan. Baardar dachii citaan. Goojjaam dachii citaan. Maal yoo jette kitaaba guban. Warreen masgiida gubaniis rabbiin diina kiyyanaa eeggata jee ka yaadan kannines hin kannin, rabbiin diina kiyyanaa eeggata jee. Warri masgiida gube hundi barana warra azaabaati. Gaafa Sooriyaan akkasi facaatu, gaafa Afgaanistaan faca'u, gaafa Paakistaan facaatu, gaafa Yaman akkana taatu, islaamni Suudii yaadan kannine. Arrammoo jabduun dhufnaan mee Ameerikaan isii haa baasu, Makkaa Madiinaadhaas hulaa cufatee gabba'e. Warri masgidaatis mana cufe. Bukaara godhachuu yaani xaafitti buusuu deemaniin se'a. Ilmaan hafizaa kamma uumame. Santutti sagada. Kadulloo immoo kun addaa keessa jira haa du'u. Korollaan baga dhufe. Ministeera amiira Makkaa gurguddaadhaatiitu bahara gubba gale. Fitnaa isa qabachuu teessu. Mee haa bo'u islaama. Sooriyaan facaatee sadaqaa kadhachuu jirti. Nutilleen warri amma deemu kun Sooriyaa nu godhuu fedhanii. Biyyi teenya akka isaanii hin ta'ini, rabbiin ardii fi samii uume naatutti abba jee, rabbi biyya teenya nagaa nu haa godhu. Fayyaa nutti haa ta'u. Riskiis tasaanii hin feenu, ta isa bira bilchaate nu haa nyaachisu. Abbaan ardii samii uume, abbaan amfiibiyaansota hundaa naatutti abba jee, inni nagaa nu haa godhu. Ammoo abbaa dhufeef nu keessaa hadhiini namaatti eejju, hadachi namaa humnaan fudhate. Haa anaatu sirra humna qaba jee hunda korollaa itti abbaadha hunda haa guuru. Isa biraa dhufe. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Wanni niin jedhu yaadni kiyya kamaayyii nama tokko dhalaa takka guu nama dararte fafasii kan inni firraa gaggeessanii akka aadaa Oromootti beekta. Kuni wanni firraa gaggeessinu kuni fafasaa kan inni firraa gaggeessuu hin dandeenyu. Rakkoo hedduutu jira amma, akka bulchiinsaatti, akka mootummaa Itoophiyaa fakkeessuudhaaf maallaqa wayii tokko araddaa irratti ergee jira. Araddaa irratti sukkara kiiloo 3 fi makaroonii kiiloo 3 maqaatti fudhachuurraan narraa hafuun jeena boo. Sababni ni beektaa, mustariyaaf akkana kanneen madaabaraa kanneen boo jaanoo qunxaa tokko kanneen boo jaanoo. Sani mata galee nuu fudhachuu baaddee obboleettiin tee takka tarakkatte fudhatte. Isii sanillee dubbatamuu siin fadhu, maqaa sii akka ka'uun fadhu, ammoo egaa fakkeessuudhaaf wanni kanaa deemu jirti. Hammam takka hubannoo qabda waa'ee kanaa? Amma salliinni magaalaa Diree Dhawaa keessatti akka jirutti araddaareetti hirmaatee haa hiramu jaamee kannamee jira. Duba gaa guu fuula fuulaan intalti fira kiyyaa dhuftee haa fudhattu jenne, akkami dubbiin tun? Naman gaafachiistu, naman taajjabsiistu, waan ajaa'ibaa kan namni itti taajjabuu qabu kana ilaalama. Uummanni aangoo qabu kun waan barbaachisaa goo erge yoonii fi firri kiyya ani aangoo qabaattee intalati araddaarraa kun hirmaata lama kan nu jiran jaanii, mee anis lammii dhagaa homaa jechuu miti, hin bayinaa jaaniiti gaa tokkollee lammiin hin bayinaa agguu jaame, namuu hin bayinaa agguu jaame, namni hin qabne harka qalleeyyii katee fudhachuu qabaa yaada jedhuun qabaa. Mee eessa jira jennaan, lakki lakki, nuti artistiif hin qopheessine naan jedhan. Artistiif hin qopheessine, artistii gara dhufa jennaan eeggadhu naan jedhan. Duba gaa waan akkanaati jira. Ammaas as deebii gurubbii tokkoon arkee, gurubbiin kuni jaarmee Diree Dhawaa jaa, magaalaa Awustiraaliyaa, magaalaa Minisootaa, magaalaa Diree Dhawaa, Addis Ababaa, Suudii gurubbiidha. Anilleen keessatti ni farkee bakanaan naqellee hin beeku, kayrumaaf na naqanii gaariidha. Maallaqa guuru jiran Faransaayii fi biyya Ameerikaa, biyya hundarraa'u maallaqni hanganaa seena jaanii, abbicha ergee hagana jaanii, maqaa isaanii hojii haganaa baluun baafte jaanii, maqaa hojii lafa kaayanii jiran. Dhugatti bareedaadha, lammiin akkanatti lammii tumsuudhaaf gaariidha. Garuu kan naannoo tokkoo kan naannoo lamaa ta'uu hin qabu. Kana isaanuu ijoolleen gurubbii ni beeytachuma keessattuu wanni gargaarsa goonu kuni magaala cabxuu fi allaayibadee fi haafatiissaa fi mistanyaa fi cufa yoo walii ga'e gaariidha jee. Gurbaan tokko yaada kannatee Finfinnee irraa kannatee, inni sanii obboleessa kiyya tokko maqaa isaan beeku, akkasumatti gurubbii keessatti niin dhageeffadhe waan kanaa. Duba gaa kun maal barbaachisaa? Yoo kannan ka walii galaa, yoo dhiisan ka manaan galaa haa godhatan. Sanii jecha maallaqni keessanis bilaash israaf ta'ee namayyuu nyaatee karatti isin irraa nafin isin jaalammiitiyya. Ka artistoota gaa gana addamaan se'an beeku, artistoonni gaa ni hun qabdanii nuun jaanii. Maaliif artistoonni isin koflii uummata kofalchiiftanuu nyaata isinii taanu hin jaan. Haa ta'u immoo gaa warri maallaqa baaftan maallaqni keessan eessa gahee, eenyurra kannamee, eenyu bira jiraa, eenyuuf kannamee? Laalamma, akka afaan Amaaraatti illee wanni jaanii jira, መድረሻና መነሻ። መድረሻው የት ነው የምትረዱት ገንዘብ? فلوس اللي تساعدوه، طيب ساعدوا ناس، ما فيش مشكلة. ناس مسلم، المسلم اخو المسلم، اذا ما اجى هذا الظروف حتة لازم تساعدوا ناس حقكم العرب، الله يخليكم. بس يعني الفلوس ده فين يروح؟ عند مين يروح؟ من اللي يساعدوها على الوجه؟ لو عشان لو ادينا لواحد اهلي، هذا مساعده. المساعدة باجر الله akka Rabbi jedhetti harki tokko guuqanii harki tokko harkuun qabu akka baannu sanitti kannita malee yoo akkuma raddaa sanitti fuula fuulaan kana haatamus ta'e gargaarsan jaama abbaa kiyya. Saniifuu gaa maallaqa keessanis waan hin taanetti hin baasina. Gariin namaa moo takkaa nama gargaaree hin beeku, gurubii kana keessaa'u ka takkaa nama hin gargaarre har'uma gargaaree kun gargaaree naa beekaa biyyatti haasa'u jira laal. Haga baaseen beeku haa ta'u, gargaarsi gargaarsuma wiliifillee taanaan ammallee taanaan maallaqa keessan bikka hin taanetti hin baasina. Kaartistoota guyyaa dhufu yookaan nuti ergaa homaa jechuun rakkoon hin qabu. Nuti asumattuu nama keenya ni gargaarra. Haa ta'u, mana galaan humaa fayyaaf nun jedhanii maallaqni keessan bisaan hin bilaash hin bahinii. Walgahiirra jiran. Bilaash hin bahinii. Nu mana galaa jedhanii walgahii oofu jiran. Tanaan hunda maasan nuti tokkummaa Islaamaatti isin irraanfannu, tokkummaa Oromootti isin irraanfannu, barana fuuna qofa waancaa. Korollaan isaaniif dhufe, nuun dhufne nuti. Hanganumaan dhaamsa qaban. Tole egaa, daawwattoota keenya, akkaataa ittiin yuutuubii keenya seentanii subscribe ittiin gootan isin daawwachiifna. Dura dursoodhaa YouTube seentaa. Ichi booda Dirree Wood irratti barreessitaa jechuudha. Eega Dirree Wood irra barreessitee booda viidiyoo inni sii fidu kana irratti hunoo laal, Dirree Wood durarra jira, san xuyxa. San booda bakka subscribe jiru kana diimaa isaa kana hoggaanii fi harkaan xuyxe, iimeelan qabdu yoo siin jee, akkaawuntii haaraa moobaayilli kee yoo akkaawuntii hin qabaanne, akkaawuntii haaraa akkaataa itti banatan gamanumaan laalta jechuudha. Mallattoo X san xuyxa. Achi booda Dirree Wood ni bantaa. Viidiyoo Dirree Wood keessaa tokko banteeti san booda bakka subscribe jiru tokko tuyxu, imeela si gaafata. Imeela itti galchuudhaaf mallattoo X san tuyxeeti san booda imeela haaraa banattaa jechuudha. Imeela haaraa banachuudhaaf bakka create account jiru kana xuuxaa jechuudha. Ichi booda itti barreessitaa jechuudha. Fakkeenyaaf ammaan qaaqiyya barreessuudhaaf Obsaa jalatti gadiin bu'aa, last name gubbaa Alii jeetiin abbaa kiyya kataba jechuudha. San booda nextiin tuqa. Ichi booda bara dhalootaa na gaafataa, ittiin tuqaa yookaan irrattiin barreessaa, guyyaa irrattiin barreessaa, amata irrattiin barreessaa, saala na gaafataa, ifiifuu sii fidaa jechuudha. Obsaa Alii kan jiru kan biraatis waan jiruuf jecha kan sanii addaa filadhu jee sii fidaa, keessaa takka filattaa jechuudha. Achi booda next xuyxaa, gara paaswoordiidhaatti si fida. San booda paaswoordii irratti barreeffattaa jechuudha. Durarratti paaswoordii irra barreessitee paaswoorduma duraan barreessan jalatti deebitee confirm gootaa jechuudha. San booda kunoo siif baasee jechuudha. Imeelli Obsaa banattee jechuudha amma. Eegas booda karaa yuutuubii si fideeyaa jechuudha. Eega imeelii kee guuttee booda haariyaan amma barreessitee jechuudha. Dirree Wood eega irra barreessitee booda search ilchi booda diimtuu Dirree Wood bira jirtu san xuyxaa. Ichi booda mallattoo bilbilaa san xuyxaa, subscribe gootee jechuudha. San booda suduudaan viidiyooleen nuti guyya guyya gadhiifnu gama kee dhufaa jechuudha. Miseensa Dirree Wood taatee jechuudha booda. San booda like, hojiilee keenya share godhuudhaan gara feesbuukaa gara barbaaddeen share nuuf gootaa jechuudha. Galatooma.